Harka fuune akkam jirtu hordoftoota fuulayyo TV keenyaa Araa Kiiloo Deelii bakka jirtan hundaatti nageenyi keenyaa isinaa qaqqabu isiniin jenna. Har'egaa ayyaana du'ee du'aa ka'uu gooftaa keenyaa Iyyesuus Kiristoositi. Hordoftoota amantaa kiristaanaa maraan baga ayyaana du'ee du'aa ka'uu gooftaa keenyaa Iyyesuus Kiristoos nagaadhaan ittiin isin ga'e isiniin jenna. Egaa hordoftoota amantaa kiristaanaa biratti ayyaanni kun baay'ee haala ho'aa ta'een kabajameeti oola. Waggootii 2000 dura egaa gooftaan keenya Iyyesuus Kiristoos cubbuu tokko malee nuuf du'ee du'aammoo ka'eera jedhama. Egaa har'as qophii ayyaanaa isiniif qabannee dhiyaanneerraa haala ho'aa ta'e kanaani. Araa Kiiloo Deeliin namootaaf afgaaffii taasisuudhaan ni beekama. Afoola Oromoo akkasumas aadaa fi seenaa Oromoo keessaa waan jiru egaa namaaf gaaffii taasisaatii ture. Har'as egaa gaaffiilee ayyaanaa, mudannoo ayyaanaa, namoonni ayyaana eessatti akka dabarsan walumaan hordofna. Fuula keenyaaf maatii namoonni hin taane sabiskiraayib godha, laayik gochuu hin dagatina. Akkasumas hiriyootaa fi firoottan keessaniif sheer godha isiniin jenna. Araa Kiiloo Deeliin ammas irra deebi'ee hordoftoota amantaa kiristaanaa biyya keessaaf biyya alaa jirtan maraan baga du'ee du'aa ka'uu gooftaa keenya Iyyesuus Kiristoos kan bara 2014 nagaan geessan isiniin jedha. Egaa gara keessummoota koo gara gaaffii kootiittan isin dabarsa. Hin mukaa'inaa turtiin keessan hanga xumura qophii kootiitti na wajjiniin haa ta'u. Isa sani waa godhattee nyaata. Garummootiyyuu garaagarummaan erga maatii godhadhee erga mana godhadhee booda garaagarummaa guddaa qabu. Walitti dhufu jechuudha. Sababni isaa Waaqayyoollee gaa'ela keessa jira waan ta'eef gaa'ela saniif eebba wanta guyyaa saniif ta'us wanta itti bufee ta'us siif qopheessa waan ta'eef akkuma nama eenyummaa akkuma Itoophiyaa akkuma saba kamittuu waan mana saniif ta'u qopheeffattee lubbuusaa ta'uu wantaa qoheessa jennu sanii oolaa isaa ta'uu qopheeffattee maatii kee wajjin oollaa kee wajjin dabarsite jechuudha. Garaagarummaa guddaa qaba jechuun baay'ee sin dabbaru sin dhiphisu jechuudha yeroo maatii wajjin. Garuu duraa si dhiphisa maatii kee isaaf foon irraa dhalatte haadhaa fi abbaa kee biraa waan baatee fi si kaffa'uus danda'a. Yeroo jalqabaa jechuudha. Amma garuu bakka haadha manaa kee. Yeroo manni sodaachisaa jirta. Kanaafuu amma wayya. Amma yeroo haadha manaa argattu wayiin immoo tiyuu dubartiin takka abbaa manaa argattu isa wajjin yeroo dabarsitu tokkaama tokko waan ta'aniif gammachuudhaan ayyaana san dabarfatu faarfachaa Waaqayyoon galateeffachaa jechuudha. Kanaafuu garaagarummaa guddaa qaba walumaa galatti gabaabsi wal dhufadha jechuudha. Dur yeroo ayyaanni kabajamu haala ho'aa ta'een kabajama ture. Magaalaadhuma keessatti iyyuu gaafa laallu waan baay'eetu jira ture. Amma garuu wanti sun gadi bu'eera. Mee garaagarummaan dur yeroo ayyaanni kabajamuu fi har'a kanarratti akkuma beektu akka durii sanaatti miti. Mee maaliif ta'e wanti kun? Natti fakkaata. Ana garuu akkan ofii kiyyaatti akka yaada kiyyaatitti bara durii ayyaanni kamiyyuu akkana ayyaanni Faasigaa du'aa ka'uu gooftaa keenya Iyyesuus Kiristoos kuni sirriitti kabajama. Baadiyyaattis magaalattis warra kiristaanaa wayiin gooftaa Iyyesuus Kiristoos fayyisaa lubbuu isaanii godhatanii fudhatanittis warra Ortodoksii birattis garaagarummaa addaatiin kabajama kana dura jechuudha. Amma manatti fakkaata baratamaa dhufe jedhu akkas aanaa kanatti fakkaatu waan tokko yeroo baratamu nutni sitti ta'a sitti salphata. Inni lammaffaa mootiyyuu ikonoomii irraan kan ka'e natti fakkaata. Haalli amma jireenyi Itoophiyaan dabarsaa jirtu. Hayyee bagattiin si ga'e. Baga waliin geenye jechuun barbaada. Tole mee wal barruu maqaan keenyadha. Wal barreessa gaarii maqaan kiyya suuraan jedhama. Suuraa maqaa abbaan qabdu. Maqaa abbaa kiyya waliin suuraa namarraan jedhama. Giita hojii keetii barruu? Giita hojii kiyya. Ammaa fi hojii dhaabbataan qabu garuu hojii mataa koo uumee kan ittiin jiraatu nan qaba. Tole egaa guyyaan guyyaa ayyaanaa ta'usaarraan kan ka'e meeqaa fiiduma ayyaanaan wal qabatee si gaafadha. Ayyaana yeroo baay'ee isa dabarsa. Kan inni itti dabarsu duraan natuun naannoo magaalaa kana mufini maatii koo bira gara kutaa biyyaa jechuudha. Eegan gara kutaa biyyaa gara magaalaa kanaa dhufe akkuma kana ijoolleen dhiironni koo hin jiru kanneen firriillee hin jiru maatiin garaagaraa bakka biraa firaanka wal qabate kan naamaman hin jiru isaan biraan dabarsa. Garaagarummaan yeroo hiriyoota kee wajjin dabarsituu fi maatii wajjin hin dabarsituu maaltu jira? Dur deemtee maatii wajjin kabajjaa. Har'a kanammoo ijoollee dhumaa hiriyoota kee wajjin dabarsitamee garaagarummaan qabu? Garaagarummaa ni qaba. Gaafiin kee gaariidha. Yeroo yeroo tokko waliin dabarsuu fi yeroo maatii yookaas firaa yookaas ollaa yeroo dabarsu garaagarummaa qaba. Ollaa waliin kan hin dabarsuu fi raajiin kan hin dabarsu garaagarummaan isaa fakkeenyaa fi fira biratti yookaas ollaa biratti
akan fili ya dogo fili gude ta bachu osu ndan do na rakisa herangam heraga ti te fi ba wollo sunu ngam ni ti wan won ni ma de wol ti ni kana bona kana mbe sen na ta kasi dem na o sa kasi pos ni ni ko ni ti woli ko dara ko ma sa ta Ragar mansa akan berbalik tuan ini bersudah cara. Ia karena matira suruh kita bersudah sih. Karena kita bersudah ragar mansa. Mati berarti itu usaha kami jadi bosku. Indra iradun mu citi boleh boleh tuh ni. Usaha bos ni karena ini karena kita bersudah. Ulla fulan sri tuwami bargama gama gama na wulwami walitrife ejulle matille afana kabajemti ajajamnatese ewtwara fette tikan kabajem kan duri jechura kanamma yaw amma yamman kawol kabate yaw fashinu ma wulu kawol kabate yaw kakana mati brale yerot julle ngese la kana jinya chu abule hindra matille kana yerot julle manala bu kawol la jini le wami ulla ndo sulle hindra hal yero kana amma ko labi jeri ne shaloni amma sana yero sana to gatin tane fi alunni amma gara ko tilani ni bakka ko na ni kiriasa wolin da bersu gati barbadu fi acirati wol gata gara gara acirati gara gara ma gara gara acirati gara ma wol gata yichu ega ayana wagga heddu tijira gabi ye kenye ke sa wagga wagga dan kan ka bajamu ega ayana wagga heddu tijira bi ye kenye ke sitti kan ka bajamu wagga da gara wagga ti ayana wagga ba e tijira me san ke sa ayana na fadda da jitu Kanjala tu sakamira. Kau gusti ayana bayi lah. Jira wakan jira. Ayani kelvin jira. Ayani semua kawakan jemu. Gusta suyat kan jemu kan jemu suyara. Ayani saja tu kan? Gusta bayi jira. Aka koti aka yada koti. Tiko ayani ni kan jemu kan jemu lah. Se jala tu ayani kelvin. Ayani kelvin. Ayani kelvin. Ayani kelvin. Ayani kelvin. Gosta Yesus Kristus bae dala dette hata utime ayana du e do aka gosta ke Yesus Kristus yo ki pasi ka jenu si fi ka mari ka ba e kan sa anafi personally aka dun ha gudile aman ti koda ya ya ti gosta Yesus Kristus si tu fi na lesi ka fi na bi takia na mon na ma yo wa yi fu mo wali ngulani inni garu ndu ma tinya ba ka bu e wi an ti ni nu fede gara fa mi kan gara fa gara fanno tulbe kagara fanno tulbe kasumara ni akisawara ni mi igi ya fanno sati kana ni yarata kana li ndabasa haye ga yero amma kana qalen si jirenya halaho afe ga magala kin ji qati jira jirenya nama qalen si jirenya fi ayana wogga mi maltol tida yero ayana wogga yero ba e ga nya tama hu gama nimni halanya ta qoppe fata kunmo qalen si jirenya ti wolte nufu gafi bayinja Fakinya sih, kata nama fakinya sih. Ya usah kena. For example, rapu raja segelut untani, pasti ada raja segelut untani. Dursi, kan ada terkang polisi kabu. Ya, kamu mutu matu deh. Awas ya kamu tidak itu. Buaya yang asli, ayah anak sudah satu jenis turban. Okas je je ini, kan ini kopi baru. Kan ini enggak bara wa bulguran ni. For example, ulali, wani nak jadi, wani nak kenyata, kan jenuh kena. Kanin kana kana jin kawal kabate namoni warisu kira gurgurani dusani jeto ko ko kasmo to balla majeni maati no kasmo hawasni dusse ko baw barbada ya isan sunimmo warin suki fakiya mo dalal mo suki mo yichura san sunimmo dusani ayana fulajru ni be ko wante wan kabani for example olde sen le gara kusami ayin kaw gati dabolu yichu imbade jerani dandi tufami imbadi konkolatan galanjuru akasta ajra akune ginyan kawol kabati mi galanjurani ka manaku sake sakabani ni olde bisu ka kabani yoti kade murasa gadi basani sani yu gadi tirabani guru hawas yero sana gara ayana te mara wante tobi na fur sa jitu kas mo torba sa difu sa jitu jeto ko kulo tri wante efi gara bu depi kanawol kalo denda aji defi wana bansu de sana jadi ni bita ya yero sana mo mutu manga dibu e sajina amma kana gadi buya sukira de ni gadi kana mi ga kana na gurguramu kana ni makasa to wanta namu mutu man makana sakana takam pura ni hawas ni mo
jara fudda gen mu kan tammi de balu ganda e ga yan ko to ko jale sene ya la ma or e ga jale sene mu kan an to danda wan tare mutu dufte mu sebita kan an ga wol ga bade ya saka na ga hawasi kana kasa kasi ga tara kan mo yero baye qamni du ko to yotu tirate di rakko wan diru ku sa mi age se diru ko dem se kaani astin kala se ga ba ko ni si ga ni Ya, ragu sabai jira, perkara ini kan ibu muni yang anjira kan orang tanah kita nama orang tua kan, cara tuju, cara orang kita tuju, cara tahu tuju, ya, enggak tu kan jadi kulit tuju, karena guna sana guna, orang kasar kasih bayar jira, orang kasih bayar jira, so kan apa, kan ini kasar bayar ini dia kita, ya, ya roto kuah, ya, nanu kita tuju kan nanti, kan ni, ya, kan ni, orang beragi segala, orang beranjing dulu. Serba kami berada di jalan ni, naji ciri jenama ni dia. Naji ciri jenama ni, akan mesti jira hingga kita di nanti lah kenal nanti. Anak kita sangat ramai, tinggi pun ada jenama ni. Tiap nanti jawab cuba berbari. Kita kau mustahil tinggi jira, gelas jira. Ya, tiap sabun ni raw, hot jenama ramai si. Garam mustahil sana keluar orang sudah berbaru. Kerana aku jiran nak bani, ya cuma. Master of gadget. Ya umbi taka, alat speaking kini umur itu kerja pun besar. Uang berasa tu musuh tu nanti. Dah studi di sini, kerana terkam flux. Ya, kerana ada, untuk kita nama dia ada, kerana ada uang beranu umbi tinggal pun. Gak percaya kerana garuman gelteka. Gak percaya, ya. Beruntung kena biru jualan Devi. Ya, bila aku ada kamu kasih uang berakan dalam umur bani, nama saya dia perusahaan ini. Baik nang kamu. At least nama saya disebut tim Bega. Sangkut kan yang sudah dina kuning kalau ni sudah artis tim Bega. Baik, ini sudah bagai jalabat. Jadi kan cara rumah sih lah. Dah mehiri utah mati. Protein ke nama bagai cheese ke jadi ni berapa jurafit cara kan cepat ni. Okay, baik garida. For example, la nara oka egen family jinda basse oka sama kapora ya kan na fi bio motitu a bio me fukati mate kora to ko tuma ra ko sama pagondira ado restoran ya ka kabati ha de ye tan baye jalla ni oka ge se tin chi marwada ya matammo ya gibu dala o me handara tu na ma kashi do marbani Ishi ani boleh kita cuci ni berbara, kan ni berbara. Ribut aku nanu kena, aman kan sana. Mungkin kan ada ini, boleh kita sini cuci ni berbara. Aje, mesti segaga manual. Ribut tan, mati ki. Maran baga ayana. Ribut aku kau kata kini Yesus Kristus ini segaja na. Kafi kini apa yang matu kita kita galat tu mi. Amas radebe baga kita segaja baga gisi. Galat tu mas ni ni baga ni ayana. Aje baga kita segaja. Baga walingi. Mee gawahan dan kau dusti fakata. Wal baru? Wal bara. Macam kene lah. Tasfala minyak lah. Tasfala minyak. Misganu. Tasfala misganu tu leh baga ayana dua kau guftakin Yesus Kristus negara angkisi. Amin baga ulingi. Han dan kau bisa dusti? Enyo jenin jerat ayana Eropa ini enyo jenda bersita. Mati uli. Mati uli. Mee ayana kami tinda bersitre mati uli jenin halak kami kabaj. Ayan, ya, undu makca baca. Aku mau mani Ethiopia ke sejarah tekabat jenut. Ia kata humna Kenyat, wan kamnun, wan dan denun, wan humna Kenya. Oleh wan intan, wan kisah saya nang kamnen. Ayan, nak nak baca. Anda angkau kan nama kerusi mekati itu dah lulus terima. Hamu humna Kenya. Rotu kaleng sejarahnya gada balera. Ayan, ni sebab kanatin kangke. Akaduri ho amiti. Mereka lain sejrenya, gati luku akaduri miti jadama. Mereka lain sejrenya fi ayana waltikap sisi naibs. Ini pun ya, kalain sejrenya, aku mau wali galat. Di Ethiopia kau fatun tan, ya dunia undum tu kan itirakacar tu. Serena.
kun nanno je kum sadaddati wawal kabatu wantef sun kala in sajire nyaw mera ataw ti namoni fayya damu barbadan immo dimadum fasani ke sabor badan rakko kana giddu gale se godachudan umnaul jirenya kadabal wori godan namoni jijjiru bale amma kanas rakkini uma meyotun tali namot fayda dum fasa giddu gale se godachudan dibanu mu Bantu kalian sejernya fdaichan. Iba mana mati wan fuda. Nah, nena nega nampi faida saka fa urduf. Ima nama faida demu kambrang kapu. Of dumpa sana lawan tep. Sana tulak kau kena umi. Tole me ayana dua kau gofta kenya Yesus Kristus sifi ayana uta hidu tu jera gabi ya kana kesa. Mal tu adasa goda ayana fasika kana. Ayana fasika wanti adasa godu. Toko umani kristana yokan amanta ortodoksi amanan jela ma yokan nanu guya shantami shanif somani zomu adda kan godu soma kanada nanena ne garu kristana kan jedame maga kristana tin kawolite du fe garu walumana yani chemmo kabaja na fadda kan isa god somu masana tadda sa goda male kabaju ratti umannun dumtu walin adasa malsa akumantini tibrate walina yana kana kabaja ayana birarati somni somo muchada guya shantami shantu somo mette sakana ratti ayana birarati jira undum to qaba ammatokoga namotarra adda kan god somana na tadde goddar male ayanni kamu amma somin ganni malmal qabusan kanaf kunis kanadda sagodu namota birarra kanada male kabaju ratti garu ummanni wal fakkate maguya sana walin kabaja chibarwade Mereka yang nota wajib ya kan kita terhadu tu kabeh jamu ika waktu saige ayana kami tu sif ayana gudar ayokina ayana jalan teka kabeh jusa kami lah. Ani ayana jalan teka kabeh jua ayana soma ika kan ada sebab insa ilmi adam cubuti kufe kanin niti garawa kati debe itin mautum mawakayo sabar bade kansa debe saya kan itu gorete ayana kan awantef kana ayana sakana bayin kabaja ayana sakana aladatein situtole kabaja aladatein nan kabaja akasuma ayana chupas kana juwalit dufa kufati adami ojin walit dufa wante ayani chupas mali ayanu ndumtun jalletta garu lubbu kebjede kan sifanni fam wa kayunnu numu mojira wante ayani chakka kabajnu kanu god arka chalu sakana tu akkan kabajuna goda chwarwade Aye, baik. Nampaknya tulen mega. Yero ayana nyatani, dugaan itu abah cunin jiran nyata ada, nyata mayawat. Ile, memal nyatu sih gamet cisa. Oke, nyata ada yero head ayana ratfaya dem tamalika. Ani nyata ada yero baik. Badan tinin jenno ayana kan ratinam ni kambare. Phone makan ada, duku kan ada. Fi nyata kesa mod edi nyat baik nanti tulah. Nafai, wanu makan sakit ya. Nanti tola mega, gara mudahno kita itu tansi gesa, mudahno ayana yo kabate naf kodi. Mudahno ayana angkap. Kami tu mudahno dah mula. I don't know, nang ranginye, mudahno ayana angkap. Malih paman amni bayen, yo kalu kubite jala du danda, yo kanu ribite wajala tau danda, yo kani paman abe dua kasinga ide, karatira katya fu danda, mudahno wajed du. So an wana kasakasi nang kunamne antef kanet temo an debis timi do no wani amma temo fi do tuntan wani ti adu antef amma ranga bochu ato tsarra bagettin singe na ma jettuni yo drate matis frotten kete tsarran sikenna ayana kara ummata etiopia ke se jirat hunduma amanta kami notun godin saba kami notun godin bagatti unde kenya ge enjeda kana ala ara rako to spanish mo konne ne lamti mucham ko bete lamta spala me lamti akasumas obolesi ko bay bal chada mati ko ragasha we lamti ne ma bayet mati ko hunduma dan bagattin singaye wanu medun kasa undarra garu biya kenya fo yo na gabuse undum tikenyi wagadu fo yokani mo ayana rufut kala insijire nya kun gadibu e akka argino fimmo namni qoda kesetti kabundumtu kana ratto to tumse motuma ko fatarka ka fotundan kana undara ti tutum sen andumtu wal gargare jirenya kana jiranne wanu madum barbara galatoma ayats galatomi mati ke frottan ke undanu baga tin sige sin janna ayana gari unduma kenya batau sile afga fi ko fe yamata o ke galatomi galatoma sin janna le wal barru nuraddin jere mama kanke to le nuraddin me gita hoji ke tinatimi
Hoji kiya sitte ngkala ingurgura. Ngkalta singurgurta. Eh, kame ayani. Ayano wanjadu wodi thai rabane. Gatin hola kamire dabalajra mu kala insajrenya wajni nakami. Dabalajra baye. Akamire kala insajrenya baye hol sike namni hola bitachu danda anjuru jadu me gatin hola kami. Gatin hola ma kala nyasha furtami shani ingurgura ma. Gudda isan kuma kudani ingurgura ma. Makalanya san kuma jahas injera, akas mau udhi tehira. Baik, double era. Cara mereka lain sejrenya dur rayani halakanan. Kebajamu ala kanaul teho adan kebajama. Hara, cun ya rokan tiga. Tuk ogadi bu era. Sebab ini sas kalian semua jrenya ti jerama. Mereka ya roba ya kalian sejrenya kan fidu dalal. Tosu ma jerama. Gara kesan itu rofa gafini. Mereka malah rak eti si malif gati hola gadi booster. Hola gadi se malah kata om ben nugaru. Gabar ras akan omas udhi tehira. Akan omah garu nyat nus udhi gurgura jerra. Saf jani tu asti gurgur. Sidama. Sidamara. Sidamara walai tera. Harari la firin, harari la fidah jera. Aka imo gurgura mati jera re? Gurgura mai manjat. Udi so tetai namniin bita manjat. Ayah na wantef, ganya cun ni na wantef, dur kaman mau bita mai. Bita jera. Negatif ni gadan ada, ramu gatin hola meka. Gatin gudamu. Inna ada jera mu. Inna kan jera mu afurta mission. Kuma afuri bashan. Ma free free bashan itu. Ni ma free free bashan. Sheikh Amira, askesa. Sheikh Ana? Ni gudai lah. Ni gudai aja nama kuno. Kuma kuda ni kuno. Ada gudu no. Orang kana itu. Kuma kuda ni orang kuna hati. Baik ul kaira gatini hola duria kasin turri. Baik ul kaira. Mega hayan nak kamera namni gafat ufe bitu gati kanani mualjero. Imbeka sana namni simbeka imbita umanjel. Tole ayana ati esat diversi turegu ya ayana. Asumat diversi na aku no baka wujud. Aku marah karena kasumat tin diversi tu ecara ayana. Asumat diversi. No matin kesan itu nagamu. En lagamu. En ni ma en diversi en dem tu bayar kadem tu. Tole gayero ayana asumat tiga kanu mahoji rati diversi tu jechu. Asumat diversi. Mesti tola baye. Ega gati gadi nubu saas ni jenna namni kalian si jrenya ti fiu. Ayana tiga phone kalau cufat isa ti jrame mali adua ikana. Nu dingo ni bar acuma tu di tayar bar. Nu busu undan dino ka kam go nari. Tole ga gafo jek kasih jatam me mudan non hin abamu mudan non mali kabdu. Arau mangkam nunu sudanu. Kami tu dah nol nama mana, maba iya tu lupa gaduh, karena nama gara-gara sore sin lupa, ni ye sin lupa, bila cundur kami dah wanti fayyanaf, me mudah nol malik abdua. Mudah nol agam mangka, mungkin jarin lufti garu, udih so dah ini naf tu, jarin lufti. Inu maba bila tu ecar. Betul lufti, asim boh dah standar gatu jarra. Aye, kagafi kenya fayya mata oke sih galat. Esy galat omar. Gati gari nubu sa ayana dustuti halakan anim bisa nubu. Answer resna esy, wa answer resna. Tole ulfan. Esy ulfan. Aye, bagati sige, baga ayana ogagi sih. Aye, baga walmaniti nuge. Tole me walbaru makan kenya lah. Makan ko gazu baru aku dah manjala. Tole kita hoji keti baru. Kita hoji keti mal. Hoji ko hoji rumfada. Aye mega hari ayana tau sarang kan ke me yeroba ye ayana isat TV akam tin diversita ayana asma magala num kana kesat ti mate ko linan diversa ya go ayana aku magala in sijere nya jira tulu aku ma mijatetti alma tokotokon diversita aye mate yo lin diversita ichan aye aye me ayano ta heddu tu jira ga biye kana kesa ayana kana kan addego do ayana du'a ka u gofta kenye Yesus Kristos yo ka fasika kan jira me ayano ta kan brarra addata wan ta dessa godu malida ayana kana ayano ta kan radda kan godu gofta Yesus Kristos yakka gode o kes balle sa foto on tayni nu ifjecha ofisa da barsela te nu gara jire nyati da barso jecha nu busa da barse du'e du'a mo ye kay Sabar sakanati semua ayana kanat kanatu ada gol. Ada gol, aichar. Mereka ayano tak hidu tu kabejama gabi. Ia kanak kisah ayano kahidu tu jera. Isan kisah me ayani ati jalat tu kini ala hadatin kabeju sakamila. Ayani undar ayano tak jera kisah. Agar tiada sari mana kasih kabejama.
ayyaanota kana keessa ayyaana kana turraa jaallatama. Maaliifi yakka keenya hundumayyuu ofiisaa irratti fudhate nuyi gara jireenyatti nu dabarse. Isa kanatu adda godha. Karaa isaatiin jireenyatti darbine waan ta'eef karaa isaa birmaduu waan sababa kanaaf ayyaana kanadha kanaan jaalladhu jechuudha. Egaa durra ayyaanni akka kana miti kanarra ni ho'a ture. Amma kanatti garuu gaa xiqqoo qabbanaa'eeti jira akka duriitti ayyaanni ala ho'aadhaan hin kabajamu. Kunis egaa waa'eedhuma qaala'insa jireenyaatiin wal qabata. Mee maal jettaa waa'ee kana ayyaanni akka har'aa miti dur yeroo kabajamu garaagarummaan har'aaf kana dura jiru maalidha? Ayyaanni kunii fi ayyaantonni duratti ta'aa turanii garaagarummaa isaan adda godhu qaala'insuma jireenyaati wanti biraan jiru. Haa ta'uyyuu malee wantoonni hundi kan yeroo duratti birri xiqqaadhaan argamu har'a gatiinsaa dabalee jira. Sababa kanaatiif egaa kanumarraan kan ka'e haalli ayyaana fachuuf illee kanatti xiqqoo uummatatti illee baay'ee ayyaana fakkaataa hin jiru jechuudha. Sababa kanaaf. Qaala'insi jireenyaa akka miree sibira hin geenye haa ta'u maatii biratti dabarsita? Yoo qaala'insi jireenyaa gahuu dhiiseef miti haa ta'uuti waan barameedha waan ta'eef dirqama immoo guyyicha kana gahuu waan tokkodha waan ta'eef isuma kanaaf akkuma mijatutti. Hiikaa maalii sii qaba ayyaanni faasikaa kun? Ayyaanni faasikaa kun anaaf kan inni qabu bakka ofiisaatiif fannoorra oolee nuyi jireenyatti dabarse. Kanaaf karaa isaan jireenya argadhe waan ta'eef isa kanaadha jechuudha. Namatti tola. Mee egaa ayyaanni fannoo yookiin ayyaanni egaa kun yeroo baay'ee nyaata dhugaa taphachaa dabarsa maatii dhuma maatii wajjiniin. Mee nyaanni ati jaalattu yeroo ayyaana qophaa'u maalidha? Egaa nyaanni hojjetamu kamtu numa nyaatama. Hundumtuu filatameetu hojjetama waan ta'eef nyaanni kanan jibbaa waanti jedhamu hin jiru ka'a numa nyaatama waan ta'eef. Yeroo ayyaanaa haala addaatiin qophaa'a. Nama nyaatan yeroo ayyaanaa filadhu jira. Isa keessaa yookaan immoo nyaata aadaa kan ta'e jechuudha. Nyaanni yeroo baay'ee ayyaana irratti nyaatamu warruma qalma kanaati wal qabatee kan akka foonii kana kanaadha jechuudha. Namatti tola. Mee mudannoo ayyaanaa qabdaa? Nabdolee yaadu. Yoo kanaaf ayyaana irratti waan na mudate qabu amma kanaan duraatis. Akkamittiin nabda quuftee fa'aa dadhabdee beektu? Inni immoo waanuma jiruudha garuu egaa mudannoodha jedhee hin fudhanne malee. Mudannoo addaan qabdu ayyaana irra jiru? Kanumadha. Yeroo tokko tokko ayyaana irratti egaa haala tokko tokkoon nyaata garaa garaatiin keessuu fi wal wallaalee yeroo itti nama dhukkubullee jira kana kana. Gabaa dhufteetii har'a iddoo kana maal gootaa? Yoo naannoo kanaan jiraadha sababa kanaaf. Olaan bitturee maatiidha? Olaa egaa bituus dandeenyas gatiisaas dabaleera waan ta'eef hin beekamu. Sirriidha gatiisaa gaafachaa turre. Gatiin baay'ee dabaleera. Olaan dura akkasin turre gateessi? Meeqa isiniin jechaa ture? Baay'ee nutti argisiisaa ture gatii isaanii amma isaan ga'an jechuudha. Yoo egaa kamis ta'ee dhiisuun hin jiru akkuma ta'etti fayyadamuudha. Ayyeemee carraa kanaan bagattiin si ga'ee namni jechuun barbaaddoo jiraate carraa kanas ga'e? Akkuma waliigalaatti uummatumaa naannawaa Itoophiyaa kana addunyaa kanarra jiranii bakkoota garaagaraa alas ta'e keessa kan jiranii bagattiin si ga'een jedha. Ayyee ananis bagattiin si ga'ee maatii firoota kee wajjiran si jedha. Ayyaanni ayyaana gaarii siif haa ta'u? Walumaan hunduma keenyaaf. Tole ayyaana gaarii galatoomi. Qophiin keenya Araa Kiiloo Deeliin egaa isin bashannansiisuudhaaf akkuma beekamu torban hedduu isin bira gaatii ture. Har'as ayyaana sababeeffachuudhaan haala ho'aa ta'e kanaan egaa buna keenya dhugaa wajjiniin dabarsineeti jirra. Fuula keenyaaf maatii namoonni hin taane sabiskiraayib godhaa, laayik nuuf godhaa, akkasumas sheer gochuudhaan hiriyoota keessan, firoottan keessan, namoota jaallattaniif egaa bagattiin sin ga'ee dabarsuu dandeessu isin jenna. Amma sirra deebi'ee qophiin keenya Araa Kiiloo Deeliin baga ayyaanaa du'ee du'aa ka'u gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kan bara 2014 nagaadhaan isiniin ga'e jenna. Egaa biyya keessas ta'ee biyya alaa teessanii fuula yuutiibii keenyaa hordofaatii kan jirtan bagattiin sin ga'e baga ayyaana waggaa geessan isiniin jenna. Ayyaanni kan quufaa, kan gammachuu, kan jaalalaa isiniif ta'u isiniin jenna. Torban sagantaa biraatiin walitti deebina. Fuula keenyaaf namoonni maatiin taane ammas sabiskiraayib nuuf godhaa isiniin jechuun barbaada. Ayyaana gaarii isiniif haa ta'u. Torban walitti deebina. Nagaatti.